Aye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajam tota jalatam tota obolotako bakagara garati sani kam video ka dawattan anabji geta chopa beti egan guyara mana tokko biratin argama manni kun mana obolesa kenya amir jechunimo daimatika bo atore sani chara mana isanke sijira chaturan duraniga nibe tuchura jirenya santuran jira chaturan jechada atisa nama Lukup satu dah, jadi dibe samu nama kabur cara, asalnya dia jadi nanti jolle bolota sadika cara, isah wolim bayar kerak caturan ero mana boleh tiketnya berte ijarre, sih af furtu kene nu arge boe, nu karate jenang kabur salamu ruku fan ufni wang kan ilal le cara, sana boda ilal le video warabur anggara kesan itu finne tu cara, sini video sana ilalun, dia gersa gara gara gue catur tani tu dia gersa gue tani nimmo mana cacawasan, mana sangkang kamne, mana fodahin kamne sana cara, dia gersa singgotan asing gini aja cara, kesotimo untuk tak gara gara gue nih fijra wanisan rezisan wanisan ufatan wanisan yerof nyatan fi wanit nyatan bilce fatan aku mau mulut cara, ujene fijra cara. Gara fu durati simmo mal tokke sambar baachu ga kenye wanu molini lallo ta inshallah duraniga mani ta chaba ke sijratu jiruf jirenya sani be kamada wani drach isan wanya tan sang kansani balbali sani manni sani gutuma gutut urata ko fade chara bitaf mirgan kan kellen sigalo chara amma mo sirai hijra ke sotis duran la farafu wanu marach isan lehin kaman je char jollen kudi amma mo Sirene legale fijra sire ko fasontani kan jolle rachi sanelle frashi sponjinga ragara bita me fijra vayna matitola mira sanimmo isanimmo dufani ha ilalani isani fille huccu binnejra huccu ko fasontani daftara timbara tanille binne fijra huccu durani gamala kasanu fatanu mbektu agartani jirtu mujan amir huccu t-shirtif kumta to ko fan jirata to recha magaru fatu bitu gara gara tim binne fijra alhamdulillah kanas kangone Rabbi gari tadi agar semua kesan ini jecar, ulfa das ini jecar, mira sani mo isani finirufne, wali ni lala nur rufa. Maraton esin jalan ini, baik. Namanya mau, kuno lah. Ma, mali bos. Wah, kesadaran sini. Nabosi sih. Masin jalan. Kagalah mereka seni ti, enggan jalan. Ati televisi nampak nak esin jalan ini? Enggan jalan. Juga sini tu nabi debi akan jalan. Garut kita kan lari deh. Kuno seni sih kita mela disti kan teca. Nyata gua sabar bad bukamu. Ojete jolle ke nyata cinta amma teca. Kuno shungkurta timati mi dini cok untuk tak toko zaiti fana si fidel venjera. Waktu ni tifairan kuno mangka senti untuk ni gara gara falan nas kesi jerawan tiri sufairan tiri. Tafimo
fara silama ti barbadu cha bo si fe ameru fa inshallah shi ele o jini cha ele ta fi mbor si fa sana bor bidden ke bukesite tor fate jo le meti ya kana fu bi fa sana meti me jirenya ke drani fi jirenya ke sama wal brak abinu ibsitu sin jara me me akam timsitu ke tuso dia sana ran akawal itu rakan ne tu rej ran ne la rakan ne dia sana tu bakam jeng ke cabe beri le mas ko ti le ga ya kan na dan ko korola ne o le ba ta man pala ne chi fon ne isab ra fon ne kan ti do ne ba kan tu jira no ti ga fu la sier bien na chi ta tu ti ra ge a cher gen sier ge bo en ti ma de ru ti a chi ma si man ga yel cha te Gamadetare. Duran me wa echa chabu mana ke titi wal kabate ijolle mal sin jara ni beku me. Halo ko ti sarab sani lu ko se se dani bi gani. Lu ko se se dani ru na lu ko ti. Mali. Simba kan ku jaba ni arani. Ba kan jaru ti ti kani ina rasulia kargan. Mali ati ke wa iye ti ta te mo. Ati wo mali iye la ta ma fukinya ma nige sen cha ba wan te. Iye kan na ta na na iye la. Kan na ma bra gi ze ga di ta no. Akka mi kila ku na kula. Jolle no fa ta ba chu mo. Amma mi mal si ta ga ma la. Mu ba ye na dira ga ya ra ma le. Gamma di anya ra ma le. Ba ka ma li. Du ga mo. Wallahi. Arna akka ma ti. Jista akka mi mi durani malke sarafa turtan duran malke sarafa turtan e sargatan isa e sargatan kara fay ramo namatu kelnevi kula buntu turemi ammo ga me kana yero kun si ojeta mo maltu sitti daga mere wallahi jet kamadetta uba kana boda korbi sirukutu shi ufanni si vitamejra kana boda barum sake seram baratta surufanni si vitamera mati gamma detare duran meme qorite si dukku bebeka kanu dono dukku kanu dono dukku mali kot mali mali atim mali agabubulla kanaf si dukku be wanya tan dabdani mo wallahi mali dunya ta wanya tan dabdani mo jechuni indini si do fil desini do jitu dabdeti amma ergan ergan ofesin arge wa gabubul tani bektu bi desini bi ta bit temiti bakka kana boda gabumbul tanu inya tushi sini tol famenan inya tushi okay ayate akam kutame kabarantati tatok okay ayate chuni gamcha ise lam fa de chara ope ko disu amiri me mal sitti dagama manni kun ya dake jojo ta musatti gamadeta wallahi kana boda ma fati nya fati ge ndal dal diwante fi jolle bolo ta ke kana nya ta jotta bire na wuce da sirri ta wallahi gamadeta ti garu okay tole ga amir wangan ati bosena ti matte anis jolle riyo ta ko titime agar si se jolle riyo ne ko de gar sa si godani manni kun si ka jele manni kun si bare gar fu gratis jolle kun si bar si sudando sis amirinis sis arnaninis hayatis bar si sudando wante ana ko fami dikan kan si god ana ma si ngon ani fa dusi no ma si ngon i jolle riyo ta ko bakka gara gara ta ani si dagge fatan kan si tu si gar gar wante fi me jolle wora de gar sa kan si god en ma jetta yo le ora sigar gara ni manni kun sika jelo ko godani maljettan me sirrit galabe faddo akere na gar gara rabbi jara gar gara bolo takin amma fakin ya fat gar ful drat ala baratte guddatte bakka guddagesu me hada ke ti malgochu barbad hada ke kana malgochu barbad sifay fadde na kana sifo chumbarwar ma mi mal mal fe gochu fi barbad me me hada ke ti mi wango chu yor badati fo iya vimbo kambrao
Ati amma fakkeenyaaf waan isin niyyatte gochuuf hin barbaadde garuu otoo ofii keetii haadha keetii maal goote sitti tolame maal maalfi gochuuf hin barbaaddame ati? Ajjiitti erguu barbaaddaa? Haadha kee? Okay. Haadha kee bira dabartee immoo biyya kee kanaaf barattee lakaatu maal ta'uu barbaadda maal hojjechuu barbaadda biyya keetii? Akkuma amma hir'ina gargaaranis gaafa soorii rakkataa gargaaru barbaadu tokkoffaa. Warra rakkatee manni itti caccabe? Gargaaruu barbaaddaa? Kan biraa oomee fakkeenyaaf biyyattii kan amma fakkeenyaaf barattee yookiin dooktara ta'uu dandeessa yookiin injinara ta'uu dandeessa nama rakkate gargaaruudhaan cinaan mee maal ta'uu barbaadda maal hojjechuu barbaadda mee sirriitti hawwee kennatti himi ituu taate kan sitti tolee. Taatee uummata kee tajaajiluu barbaadda? Na rakkataa gargaaruu barbaadda? Nama birrii hin qabne tolanii hin akkam taare? Wallaayi. Galatoomi tolee. Egaa Andy mee ijoollee obboloota koo hiriyoota koo warraa mana kana sii qajeelchan. Duraayii tokko kooti egaa guyyaa addaa jechuudha. Tun qabaate sangaara isinii qalee isin eebbisiisee nama gurguddaa waamee isinis eebbisiisee du'aa isinii jarri godhanii tun qaqqattuunaa ta'uu ni deemee lettuunaa ta'e qalee jaras nyaachisee isinis nyaachisee. Sheekota warra gurguddaa jiru jaras isin eebbisiisee ofii kootiif immoo amman taa'ee ka amman sagadu amman gadi bee wal galuun silaa isin eebbisaan jira. Tun qabaadde waan meeqa si shallame waan foon konkokutee akkanas ni kenne nan gubu jechuudha. Suu jedhee illee hunduu ammaan booda boomaa miti bakka haa tokko bakka argamanni kun naa bareede. Hunduu eessatti kan ijoollee hunduu eessa ijoollee kootiif itti eeggasiin nan taa'ee boo'u gaafa hunduu illee hin jedhe mana gaari keessatti hunga fuudhamee jedhee rabbitti madheera. Du'aan namaa manaan tola. Waan ka'ee du'e ijoollee koo biroo ka'ee namni dhufe. Ilmoo koo mana caccabaa kana keessatti duutee baddee ilmoo isaatti illee dabarsinii jedha. Ammatu man du'e jechuudha. Sichi ijoollee koo bartanii jechuudha. Waayyoo du'e waa tokko nan gubu. Tuman du'e jechuudha nan gubu. Hanqi keessanii immoo wantoota darajaa keessanii immoo karaan isin baatanii birriin akka baala bisaanii. Akka bisaanii akka baala baalli barzaafi kukkutameenumaa akka sana akka baala barzaafi sana birrii sitta yaa'u. Bismillaa irraa rahiim fooqii torbaatama irra rabbi si haa kaa'u. Takafaafayaa lama rabbi si haa godhu. Rakkataa namicha rakkataa beelaa walitti funaanee itti yaadee nyaachisee obaasu rabbiin si haa godhu. Hamma ardiin torbataa hamma samiin torbataa immoo rabbi sana teessisu hiriyaa keetii wajjiniin godinyaa keetii wajjiniin isaan gafa ta'een isa quxisuu ta'een. Bismillaa irraa ayyarii malee deemina. Makiinaa deemuuti ayyariidhaan gizeetti amarkaaf suudii jiddaaf amarkaan dhaggee nama guyyaatti sadii afur deemuu rabbi isaa godhu. Birriin immoo akka baala bisaanii rabbi isii fa godhu. Rakkina kana animmoo taa'ee namicha aara galfii keessanis argee taa'ee ilmoo keessanii argee ana of bira dabarsee deebitanii immoo nama aadama nama radda'u rabbiin sina godhu. Umurii dheerinuu rabbi isiniif ha kennu. Umurii dheerin ilmoo saalii immoo rabbi isiif ha kennu. Ilmoo babbareedduu rabbi isiif ilmoo gorsi gaddaatu. Ilmoo gorsi si ajjaasifattu gorsi kaddamtu gorsi laaltu rabbiin immoo si fakkeenya mana gaarii rabbi itti horu. Gammaddee ta'ee jira. Egaa kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota koo bakka garaa garaa teessanii kan viidiyoo kana daawwattan jechaadha. Bakka jirtanitti nagaan kun isin haqa qabu isiniin jecha. Akkuma dhagartan akkuma dhaggeeffatan jechaadha. Maatiin kun maatii baay'ee jiruu baay'ee nama gadisiisu keessa jiraataa turanidha. Mana caccabaa agartan sana keessa jiraachaa turan jechaadha. Lafa bulaa turanii deebboo tokkittii irra jechaadha nama kana hunda ta'anii qullaa isaanii bulaa turan jechaadha. Amma immoo eeggarsa isin gootaniin viidiyoo Amiir boo'ee isin itti himate isaanii ilaaluun deeggarsa gootaniin har'a jiruun isaanii wanni isaanii irra rafan sirraayifii jira. Alhamdulillah rabbi ilaalamiin buloonni koo bakka garaa garaa teessanii deeggarsa kana gootan hundumti keessan ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin irraa jaalatu. Ijoolleen kun kan baratanidha. Kun kutaa afur barataa. Kun kutaa barnootatti barana galanatti fakkaata. Isheen kutaa tokko baratte jechaadha. Hunduma isaanii amma dirqama kan barsiisuu qabu nuyi jechaadha. Yoo dandeenye jechaadha. Rabbi nu haa gargaaru inshaallaa.
barnoota jalqaban ni jiru nama jalqabsiise xumursiisu rabbiin waa godhu tari akkuma waadaa seen akkuma niyyate amiir yeroon guddadhu dooktara ta'ee haadha koo qanansiifadhe biyya koo gargaaruun barbaada rakkattoota ijoollee akka kootti rakkatanii guddataniin gargaara jedheera rabbi isaa gargaaru rabbi nama waan kana godhu isaa taasisuniin jecha boloonni koo hundumti keessan karaa waatsaappiitiin karaa garaagaraatiin naquunnamtanii obboloota keenya kana deeggartan warri immoo garee waatsaappii keessatti adminii ta'uudhaan ijoollee jajjabeessaa turtan deeggaraa turtan hundumti keessan ulfaadha rabbi isin irraa jaallatu isiniin jecha ijoollee kana wantoota baay'ee isaan barbaachisa ijoollee kana waa hunda caala waan irra nyaatanii bulan caala waan irra irra ciisan caala barnoota idilee isaan barbaachisa barnoota barachuudha kan isaan qaban yoo barnoota baratan. Maatii isaanii jijjiiruu danda'u haadha isaanii kana gargaaruu danda'u biyya isaanii kana gargaaruu danda'u waan ta'eef ijoollee kana dirqama barsiisuudha kan nuti qabnu barnoota baratte namni barate kufee hin kufu waan ta'eef jechaadha akkuma jeneraal Taaddasaa Birruu jedhe dhaloonni barate hin kufu kanaafuu dhaloota kana barsiisuudha kan nuti qabnu inshaallaa amma jalqabanii jiru yuunifoormiin hodhisiifameefii jira jechaadha miti kanaafuu. Obboleessi keenya yuunifoormii kana hodhisiise magaaluma kana keessa jiraata nuufaa galatoom ulfaadhu isaan jechuun barbaada warri kaanis barnoota isaanii seeraan kana booda akka hordofan abdiin qaba guyyaa barummoo waan ji'oota baay'eedhaaf sooratan daakuuxaa fi feesinan fidaaf inshaallaa ajajeefiin jira jechaadha boloonni koo deeggarsa goota irra deebi'ee galatoomaa ulfaadha an obboleessa keessan abdii geetaachuu abbabeen ture yaada yoo qabaattan komii yoo qabaattan karaa inbooksii naa barreessuu dandeessu ulfaadha baay'een sin jaalladha assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatuh.